تم وانا مالك كابون سام بيتا والفول اني فاشا مرة ببريد انكو نقوم قطو بيتا دولي كابون كني مدائما نجالا دا فاجئ دو بيتا تايلان تيك ابا نموت دن دي تيگر اگر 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 نموت وا اومو دن دن كان ميديا راتين بي كامين واي نموت ساني حاسون نوبرا نجرو مبارا تامني نوبرا تي فاكي نفتي نبي عرباتي تميدام تي ركات تي هدام تي نمني كي نبي عربا من ادا كيسا ركات جرا موتومان اكنا قد نما اغان اجيسي نما اغان اجيسي نما اغان اجيسي irratti intervii taasisaa ture irratti intervii dinqisiisoo mudannoo isa mudate akkasumas immootu riidiin ammoo gurbaa kanaaf badhaasa addaa laachuun dirqama keeti. Kana dhaamsa kana riidii biraan naagaa. Sababni isaas riidiin gurbaa kanaa riikoordii cabsee jira. Yuutuubiin isaa amma dura hangana laalameen beeku. Shama harka fune kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota mooti miidiyaa bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan kabajaa qaxxaamure tullu qaaree sinaa dhaqqabu an mootii miidiyaadha. Qophii ajaa'ibaatiin deebi'ee dhufee jira. Wanta ilmi namaa tokkollee hin shakkin, wanta ilmi namaa tokkollee amma dura xiinxalleettiin kennin wantan ajaa'ibaa waan arge tokko isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti na faana turaan affeerraa koo yeroo hundaati. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudha. Maatii keenyatti dabalama kanneen armaan dura maatii keenya turtan irra deebiidhaan baga nagaan dhuftan. Torbee lamaan dura viidiyoo ajaa'ibaa tokko argeeti ture. Viidiyoo hanga sunda nama ajaa'ibsiisullee miti. Wantuma normaal wanta addunyaa kanarratti ta'aa jiru wantuma jireenya ilma namaa kamuu irratti mudataa tureedha. Viidiyoo kana namni hedduun xiyyeeffannaa ittiin kennine. Viidiyoo mucaa biyya keessatti gaa'ila godhate Mahammad jedhamaa mucaa dhaabbataan gabaabaa jechuudha. Uumamaan rabbiin adda godhee isa uume dandeettiin isaa immoo dandeettii ajaa'ibaa kan qabuudha. Yeroo hedduu namoonni akkanaa kunniin nama keenya biratti hedduu fudhatama hin qaban dandeettii fedhe isaa qabaatu taayilantii fedhe isaa qabaatu namni kun yoo qaamaan gabaabaa yookaan immoo hir'ina qaamaa yoo qabaate yookaan rakkoo wayii yoo qabaate namoota keenya biratti ummata keenya biratti hedduu nama saniif xiyyeeffannaa hin kenninu. Viidiyoo kanaan arge. Viidiyoo kanaafi wanta biraas wanta ajaa'ibeen qaba. Riidii yuutuubara Oromoodha gurbaa kaayiroo jiru kana riidii namni hin beeneen jiru riidii Aadam jechuudha. Nama sabiskiraayibiin isaa 200,000 jala ga'uudha. Sanii olis ta'uu danda'a. Ani ka beeku waggaa tokkoon dura yeroo inni badhaasa yuutuubii irraa fudhatu 100,000 guutee yeroo saniin beeka. Achi as gaa sanii ol ta'uu isaa shakkii tokkollee hin qabu. Viidiyoowwan isaa hedduu ni daawwadha. Waa'ee siyaasa irratti, waa'ee xiinxala garaagaraa irratti, dubbii adda addaa irratti yeroo inni hojjetuun beeka. Viidiyooleen isaa nama fooloora hedduu qabaatus viidiyoon isaa inni guddaan 50,000-60,000. Viidiyoon ani amma arge kun ammoo viidiyoo gurbaa Muhammad jedhamu kan amma torbaan dabre kana keessa gaa'ila godhate viidiyoon isaa 160,000 wayi laalameeti jira. Riikoordii qaba jechaadha. Akka eenyuutitti mana riidii keessattii fi yuutuubara Oromoo biratti viidiyoon hangana laallame isa jalqabaate jechaadha. Maaliif akkamitti dubbiin kun ta'e wanta jedhu wajjin ilaaluun hedduu barbaachisaadha. Duuba namni tokko dandeettii addaa yoo qabaate mucaan sun dhugamatti cimaadha. Waa hedduu dalagaa taayilantii garaagaraa qaba. Barumsaanis sadarkaa cimarra jira. Mudannoolee garaagaraas qaba. Mudannoo waa'ee jalalaa irrattis mudannoolee garaagaraa nu tafsiisaati ture yeroo hedduu waa'ee iddoo garaagaraatitti OBN irratti affeerameeti. Mudannoo ajaa'ibsiisaa waa'ee dhaabbata isaa wajjin gabaabina isaa wajjin wal qabatu shamarran akka isatti hin dhiyaannee fi yoo itti dhiyaatanis bifa biraatiin akka itti dhiyaatan waa'ee kanaarratti mudannoolee garaagaraa dubbateetu ture. Riidiin cidha gurbaa kanaa baga ittiin si ga'e Mabruuk jechuudhaan cidha isaa kana fuudhee yuutuuba irratti wanta viidiyoo garaagaraa ittiin hojjateetu ture. Viidiyoo kanarratti wanta ajaa'ibaa gaa wanti nu argine maa inni sadarkaa sanitti namni hangas ga'u sun baay'inni nama agarsiisuun nama san laaluun yuutuubii san laaluun na ajaa'ibe. Akkamitti akka ta'e gaa keessa isaa yuutuubiin akkamitti nama kana jaalatee rikoomand godhee addunyaa hundarra olii gadi ergee akka sadarkaa sanitti namni sun hundi ilaalu godheen sun gaafii biraati. Tarii yuutuubiin abbaan kampaanii yuutuubiidhaan akka namni ilaalutti akka namni yaadutti nama yaadneedha. Namni keessattuu biyyoota gugurdatan keessatti kampaaniiwwan gugurdaa keessatti namni
qaama isaatiin yookaan dheeraa ta'e yookaan gabaabaa ta'e yookaan immoo hir'ina qaamaa qabu isaan biratti fudhatama guddaa qaba. Isaan biratti kabaja guddaa qaba, jaalala guddaa qaba. Paayoriitiin jalqabatti kennamuuf kan namoota kanneeniitti akka nu himiti, akka nutti yaadnutti himiti jechaadha. Kanaaf tarii yuutuubiin viidiyoo gurbaasanii viidiyoo Mahammad kanaa fuudhee rikoomandi godhee addunyaa tanarra olii gadi oofee akka namoonni hedduun viidiyoo sallaalan godheeti ture. So ani amma asirratti wanni dubbachuu barbaade maalini? Walumaa galatti riidiin rikoordii cabsee jira. Maali rikoordii cabsee viidiyoo gurbaa kanaatiin rikoordii cabsee jira? Riidiin viidiyoon isaa guddaan 1600 kalaallame jechaadha. Sani viidiyoo sadii qaba 1500, 1502, 1600 fi 1600 wayi kan amma gurbaa kanaa kalaallame jechaadha. Kun rikoordii isa guddaati. Anamma riidiin gurbaa kanaaf badhaasa kennuu qabaadha walumaa galatti jechaadha. Maaliifi tokkoffaa rikoordii fiillee ittiin cabsee jira, lammaffaa ammoo yuutuuba biratti akka jaallatamu, kampaanii yuutuuba biratti akka jaallatamu godhee jira jechaadha Mahammad. Kanaaf riidiin garuma ta'eenuu gurbaa kana qunnamee badhaasa gurbaa kanaaf kennuu danda'uu qaba. Kun wanta ta'amuu qabudha. Isaafillee rikoordiidha jechaadha. Rikoordii nama rikoordii irratti cabsite tokko nama san badhaasuun dirqama. Akka namoonni biraa si hordofanis, akka namoonni biraa ilaalcha attenshin isaanii gara kee godhaniif gurbaa kana garuma ta'een qunnamee riidiin badhaasa isaaf kennuu danda'uu qaba. Kan wanni ta'uu qabu. Inni biraa wanni an dabarsachuu barbaade maali? Mee gara sanitti dabruudhaan dura, gara dhaamsa keessa dhumaatti dabruudhaan dura viidiyoo gurbaa kanaa xiqqoo isin seensiseetiin deebi'a na faana turaa. Riidiinis akkamitti akka dhiyeesse viidiyoo kana wajjin ilaalla. Daqiiqaa takka viidiyoo kana isiniif jidduun seensiseen deebi'a na faana turaa. Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa. Igaan qophii adda isiniif qabna. Guyyaa har'aa qophiin adda isiniif qabnu qophii ajaa'ibsiisaa keessaayyuu. Dhimma gabbara Arsiitii fi akkasumas immoo cidha obboleessa keenya nama jabaa, nama cimaa, nama kabajuu fi nama jaalladhu keessaayyuu nama maqaansaa Mohaammed Aman Hajjii jedhamu nama ofitti amanamummaa cimaa qabuu fi nama ilaalcha isaa cimaa bilchina qabu garuu gaafa akkasitti ilaaltu ijoollee yookaan daa'ima fakkaata. Dargaggeessaa fi nama hojjetaa mootummaa ta'e muudannoo cimaa fi guyyaa kaleessaa cidha ajaa'ibsiisaa ta'een dhammana tokko fuudhee argamee jira. Kun waan ajaa'ibaati. Sababni isaas amma dura miidiyaalee gara. Mootummaan eegaa ture. Harmeen toos mucaan koo boruma dheeratee areeda baasee. Osoo isin jettu hojii qabadhee biraa ba'ee hin amanne. Hojjetaadhaa? Hojjetaa mootummaati? Eeyyee. Maaliin si mirkaneessin hojjetaa mootummaa ta'uu? Namni hedduun hin amanu hojjetaan ICT eessa jedhanii yoo dhufanii oopireeter viidiyoo konfaransii barbaade jedhanii inni barbaadamu anuma iddoo sanarra dhaabatanii akkana gaafatan mee hojjetaa ICT nuuf daabushii jedhanii. Keessa namaan beektu keessa qabattee namaa laattiin jedhanii. Mudannoon addaa guyyaa guyyaatti na mudata. Yeroo tokko tokko fa'aa durseen kafala osoo nyaanni naan dhufne maallaqa qabdu fa'aa yoo jedhan maallaqa baaseen itti argisiisee fa'a nyaadha. Samii yeroo hedduu yeroo tokko waliin nyaadha. Mahammad mana kubbaa Arsenaaliin deeggartee dhaan kilaboota biyya alaa keessaa. Mahammad guyyaa teessoo dhoggatanii deemas jedhanii ari'amtillee jiraan naan jedhan mana keessatii fi kanneenitti. Daa'imni fuuldura teetti fuuldura taa'i naan jedhe. Anka dhufeef kaa laaluuf dhufee miire. Daqiiqan takkittiin akkana jalaa baddu barbaadu. Kanaafuu abba kun isaan naan jedhan taa'ee laalee. Gurri holqixa kafaltu? Kan na beeku na gaafata. Kan nan beekne mootu. Yennoo abbushiyyee yennoo abbaatiif naan jedhani. Tiraanispoortii illee gaafalu akkanumatti hin deemu. Olii gadi yeroo deemtu illee jechuudha. Abbushiyyee yennoo abbaatiif yoo naan jedhan. Kuwaalaa wambarlaa hin hallu jedheetu man zin jedha. Agarsi irra ittiin haasa'u. Motorumarra taa'ee shiteera bira bakka fedhe deemu. ATM maashinii kanafaa kan fayyadamuu na dhooggantu jechuudha. Laatti namni kun kafaraa deemu. Mini yaarakkinoo faayee dhugatta maal gochaa jirta maashinii. Angaruu softweerii isa keessa jiruu maal akka ta'e nan beeka. Amma ganama takka maal naan jette jetta mixmixa itti naa godhi yennaan daa'imni mixmixa. Mm-hmm.
iddoo leenjii tokko deemteeti. Kana mucaa waraabuuf hojjetaadhaa miti amanee waraabuuf asiin jedhe jira jedhan kaameraamaaniin. Magaalaa Shaashamanneeti leenjii guyyaa akkas 13 ejensiin ICT Oromiyaa nuyaamee ejensiin keenya jechaadha. Nuyaamee achi leenjii saniin deemu. Yoon deemu amma akkuma nama kaan ittan leenjii haaraa hin amanne inni. Ayi hin waraabuu jedhe. Waan hin amanu hojjetaa miti nama hojjetaa wajjin dhufe malee hojjetaa miti ani hin amanu jedhe. Nan waraamu amma dhumarra akkana cinaatti qabee bakka kiyya san irrumaa kaameeraa qabee uummata kaan waraabe. Maammad Amaan dubartii hojii jaalateellee barri inni baay'ee jaalatee akka ta'u dhabee jira naan jedhanii jiran wanti waagam dhuga Maammad Amaan. Sirreedha dhugaadha. Jaalalis qabee beekaa? Na qabee beeka. Na qabee baay'een na dura ennaan ani baradhu waan na qabee baay'ee dhuga baay'ee akka keessatti natti deewwa jedhee nan shakka. Kutaa torba hoo akka hin baradhaa akka nurratti beekan hin barbaadu jaalala keenya kana. Isiin beetti? Isiin hin beetti natti fakkaata. Itti himtee maal jettu? Jechuun bakka isiinleen tangaraa waaquma beekaa gara ofii wallaalamoo eexoo itti dhugan jedhanii afaanii isiin jaalladha manaan jetti. Osoo akkas jennu amma namni dhage. Namni yoo dhagahu bara kanatti Maammad akkanatti intala tana jaalate jedha. Amma naare nan boo'e. Hin boote. Jaalala si boojise. Maaliif nu dhagaanii hin boo'e wanta. Namoota kamitti nu dhagaanii bakka isitu himee jenne bakka wal qabne. Anamma nan dubbisin hin jedhee. Garuu afaanin jedhaan malee keessi kiyyee garmalee isii jaala. Gara fuulduraa hoo fuudharra maaliif? Waa laallatteerta waa qabda waa gaarli fireendii jedhan kana waa qabda. Aga silallee hin qabu. Gara miidiyaa keessanii kanaan barbaadu dhabu gaafa. Yeroo kolleejjii baradhu beektaa mucattiin takka natti dhiyaatu deemte. Naan akkana dhuuf duuba milladhu ana duuba jirti beektaa. Fiiginsa tarkaanfiin itti saffise. Na jala saffiste beektaa. Nan fiige. Nan koosse. Amma naan kilaasii darbee seenu. Mucaa ijoollee dhiiraa lama waliin dhedheeroodha isaan kiraa qabannee jirra. Gabiyyoo kamaa jedhanii fiigee inni bahu mucattiin karra dhaabatte. Mana mucayyoo maa ariifaa inni jennaan hin jaaladhee jetteen. Konkolaataa fa'aa keessatti amma waan amma maallaqa qabu hin seenu beektaa ol fuudhanii fa'aa shamarran babbareedoon kun na dhungatu beektaa. Kasi dhibu beektaa kiiloon kiyyallee barana 30 seeneera beektaa. 28 gidduu kana naanna'aa ture. Amma umriin kiyya 30 ga'eera walitti yoo dabalame 60 keessan san seenu. Yeroota kuufaa mana kiraa qabachuu yennaa deemnu ayi akka ilma isaatti na laalanii ayi nama ijoollee qabuun kenninu daa'ima nu jalaa dhayaafaa jedhu jetta. Tole viidiyoon isa kana fakkaata. Dhumarratti dhaamsi an qabu maayini dhaamsi kiyya. Yeroo hedduu nuti yuutuubarri Oromoodhaa Anas dabalatee yookaan warri feesbuuk irratti illee haa ta'u waan garaagaraa irratti viidiyoo garaagaraa yeroo dalainu waa'ee namoota beekamaa waa'ee namoota oradii puubliik ta'an namoota. Beekamtii qaban yuutuuba irratti haa ta'u garuma fedhetti gara mootummaatitti waan garaagaraa irratti namoota beekamtii qaban irraa haasofna malee namoota taayilantii qaban namoota dandeettii garaagaraa namoota waa uumuu danda'an kan miidiyaa irratti hin beekamin waa'ee namoota sanii haasa'uun nu bira hin jiru hin baratamne nu biratti. Fakkeenyaaf amma viidiyoo amma riidiin qopheesse kana waa'ee mucaa kanaa puubliik irratti amma hedduu hin beekamu cidha isaa irratti feesbuuk irratti namoonni akkuma safaa taatitti baga gammadde baga ittiin si ga'e jechuudhaan.
cidha isaa posti godhan. Riidiin sanumarraa fudhateeti ittiin hojjatechaadha isa jalqabaati riidiin waan akkanaa kanarratti hojjechuun. Yeroo hedduu namuma rakkatee nama biyya arabaatitti shamarri teenya biyya arabaatitti miidhamtee rakkattee hidhamtee namni keenya biyya arabaa manidhaa keessatti rakkatee jira. Mootummaan akkana godhe nama gana ajjeese nama gana gadhiise nama gana hidhee irratti hojjanna malee nama kenna hayyoota kenna bebbeetota kenna atileetistoota kenna artistoota kenna warroota dhokatanii jala san jiran beeksisuu irratti dadhabina guddaa qabna. Kun ammoo bifa kanaan itti fufuu barbaachisaa miti. Jijjiiramuu danda'uu qabna. Hundi kenna waa'ee siyaasa qofa irratti hojjechuunis gaarii miti. Fakkeenya viidiyoo waa'ee kaleessa guyyaa kaleessa Jawween kafaa wajjin hojjate irratti yuutuubara Oromoo ta'ee viidiyoo san ka gadi hin dhiisin hin jiru. Viidiyoo san ka wanta namni tokko dalagu hundi kenna dalaguu miti. Nuti wanta garaagaraa irratti wanta jechuu barbaachisaadha. Maaliif fakkeenyaaf yoo riidiin viidiyoo san gadhiise riidii jalatti ilaallee jirraa dhumate kama riidiin ilaallee gadhiisan sheeriyoo isaa goone miiliyoona meeqatu isaa ilaala. Riidiinis fayyadame nama hedduu biras ga'ee jira. Yoo fakkeenyaaf riidiin waa'ee nama tokkoo dalage waa'ee nama sanii yoon hundu sheer goone riidiinis itti fayyadama namni sunis itti fayyadama. Anis dalagee atis daladee sunis dalagee hundi kenna yoo dalage namootu. Faayidaa takkaillee hin qabaatu garuu haa ta'u waan tokko dalage tokko hin dalaginaa jechuun kootii miti. Bifa ani ittiin dalageen namni biraa hin dalagu bifa namni biraa dalageen ani hin dalagu hundinuu akkaataa ittiin dalagu qaba. Yoo ani nama san eebbisee namni biraa ammoo qeequu danda'a. Qeenis rakkoo hin qabu jajuu qofaa miti namni tokko waan gaarii hojjete gaarummaa isaa ibsuu yoo ammoo dogongora dologe dogongora inni dalage san ibsanii qeeqa irratti ka'anii arrabsuu osoo hin taane qeeqaa fi arrabni garaagarummaa guddaa qaba. Namni tokko fakkeenyaaf yoo biyya san keessatti namni sun hin taane ta'e qeequtu barbaachisaadha. Wanti ati hojjetaa jirtu karaan ati deemtu kun sirrii miti jedhanii akka inni irraa deebi'u gochuudha malee itti dhiibanii nama san akka deemee dogongora biraa irratti dogongora biraa hojjetu godhanii ittuma dhiibuun barbaachisaa miti. Kanaaf yeroo hunda wal faarsuu qofa miti. Nama tokko dogongora yoo dalage dogongora isaa san calliftee gaafa inni waan gaarii dalage qofa gaarummaa isaa himuu miti. Garii gaarii dalainaan gaarummaa isaa himuu badii dalainaan ammoo badii isaa sanirraa akka inni sirraa'u qeequun barbaachisaadha. Nuti kan beeknu wal faarsuu fi yoo ammoo namni dogongore wal arrabsuudha. Kanarraa bilchaachuu kanarraa duubatti deebinee guddachuun hedduu barbaachisaadha. Egaa viidiyoo kanarraa akka hedduu bashannantan akka irraa waa baratan abdii guddaa qaba. Riidiin ammoo gurbaa kanaaf badhaasa addaa dirqama keeti. Kana dhaamsa kana riidii biraan nagaa. Sababni isaas riidiin gurbaa kanaa riikoordii cabsee jira. Yuutuubiin isaa amma dura hangana laalamee hin beeku. Kuma dhibballee seenee hin beeku. Viiwuun riidiidhaa jala deemtan yoo laaltan ka riidii qofaa miti. Yuutuubaroonni Oromoo irra caalaa warra sabiskiraayibiin isaanii 200,000 300,000 qabu. Viiwuun isaanii 100,000 hin garu. Artistoonni keenya sirba ajaa'ibaa baasanii viiwuun isaanii 100,000 hin garu. Kanaaf riidiin riikoordii ittiin cabsitee jirta gurbaa kana yoo diqqaate mobaayila tokko bitii. Jechuudhaan si ajajuu fi miti wanta natti dhagahameedha. Osoo mana kiyya irratti viidiyoon isaa hangana laalamee ittiin wanta jedhee sappiraayizii isa godha. Kun dirqama keenya. Achumaan wal jabeessuu ta'a. Atis ammoo maqaa addaa argachuudhaaf sii ta'a jechaadha. Egaa viidiyoon irraa kana fakkaata. Yoo viidiyoo kanarratti dogongora qabaadhe nuuf kolchaa jechuun jaaladha. Viidiyoo biraatiin yeroo biraa walitti deebina. Horaa bulaa deebina.